Baasuu barbaadde ol Nu darbaa galchu abbee. sheemii yoo maal inni daabboo moo maal inni moo qiinxaa moo ruuza nu himi ree asirratti. Waan sheemii Nam maalan Inshallah maakiin way maaltu maal ta'e maakiidhaa baran maakii okay akka hayyee hayyee jee amma si dubbisuu barbaaddeeti. Wallahi namni tokko tokko nama ajaa'iba rabbii kiyya. Inshallah miistiran fiigee keessaan si dubbisuu hin qabu wanti si dubbisuu maal asumarra himta malee sheemii wayiitti hin jenne suuraa wayii si ergaa. Ay, Ajaa'iba qaba wallahi uummanni. Hambari reefu na galchi na galchi na galchi an waan rakkatee rakkoo wayii itti jirtu nan fakkaate bar maal ta'e jee. Hoo, Ajaa'iba bar. Dubbadhaa. Biloo godhe ibsishaa wal si lolchisiisa. Maa ibsishaan nama waan akkanaa irra kaa'atu waan bana. Guys, namni bari waan hin goonetti wanti akka qax jee taa'uuf maal beektan ofii waan beekuufaan qax jee waan hin ta'u. Ani nama ilmoo safuun guddatte isin hime ilmoo laal isinii galee hancufa tuftee ummaan tiyya yoo goggoge sin dhiisu naan ittiin ergite gaafa na ergitu ala waa bituudhaaf gaafa ala deemu nama makriiba mana galuudhaan Rabbumaatutu biyyaa na baasee as jira malee namni hundi hiriyaa keessan isin fakkaadha giseen ani asirraa faa iyyu jechuu. Ani wanta akkana matas nan qabsiisu namni waan hojjetinitti mataa gadi hin qabatu ol hin qabatu because qaxxa jennee teenya akkatti jechuu. Konfidansii mataa kiyyaan. Dumaas ta'e Ajaa'iba lafshee qaba. bakka. Hin mufatin Nama ati. bara ajaa'iba bara amma inni Uummata bakka akkam fidda keessatti waan feeta waan feetan haasa'a. Nuu taateerti intalli teessanii miti amma teenna nu harka jirti. Uummata akkam fiddan. Osoo dhugaa rabbi guys garuu osoo waa qabaadhe waan miidiyaan kun baxaabaxamuu miti inshaallah waan nama kararraa qabanii laal maakii laal maakii jaan fakkaata bakka dhugaa rabbi akkanatti haye akkanatti isin dhibee Sila haraam ta'uu baadhee bara rakkoodha bara asirratti iyyuu isin garsiisna. Kuma meeqaan akka barbaaddan amma akka barbaaddan isin sila. Allahumma salli alaa Muhammad. Makkii irratti dibatta. Ay bar na dhibeeti bar. Bakka namni gisee waan takka ignore godhee bira darbe isin dhiisan na beektaa ila dhumaa nama kana dubartii takka mataa qaqqabsiisuuf akkana dila kana deemuun xiqqoo hin ulfaatani beektaa. No, ani yeroo inni ol seene yeroo sagalee isaallee akka wayii godhee beekta inni dhukkuba na fakkaate ture. Wallaahi anilleen as jalatti na galchi na galchi na galchi na galchi maakii obboleettii kee na galchi na bakka waan rakkate na fakkaate amma keessaanis itti himee waan rakkoo wayii na fakkaate shee midhamnaa amna hin jiru. Bakka bira darbaati maaliif jirta reehaan ishaa? Araada. Maali jirra tapha borii eega jirra. Akka baatii soomatti. Yaa taphni boorummaas dhiisime. Ati viidiyoo maal hojjetiin? Suura irra kaa'ee laa gad dalagee jira bara. Istoori irra gad dhiisee garuu viidiyoo lama. Waliin Muniiraan maal taatee? Maal taate Muniiraan? Nagaa qabdi mii? Istoori irra gad dhiisee jira. Viidiyoo lama gad dhiisee jira. Nagarre. Yaa anillee nin dalaga booda. Waa toktookiin mul'atu bara. Eh? Nama baay'ee dalage. Eh, nama hedduu dalage dhugaa Viidiyoo dubbachuu. mara Galatooma. kan ka firoomsan dalage sani wallahi akka malee naata. Yaa hundi keessanuu galatooma ashi guys. Guyyaa san 30,000 seenuu fedhamaa kee. Guyyaa kam? Boroo. Eessaan seenta duba? Mana Gizee keetitti geemii ka. seenta? Yaa Oo wayita gizee digee. geemii seenta. Yaa. Akkaan hin jiru. Waan bar gizee geemii taphnu sadiin seentee na fakkaatee. Ifiifuu lolatti jirra maal fuula. Sanii feesaan seenta siin jaabar. Bornaumaa ofitti kaleessitaniire. Eenyu anaaf inni nu sirriitti haasawaan jirra bifti. Darbii taaneetti wal eegaa jirra. Hono inni manaa hin jiru ganda biraa jira. Mucaan akka malee Badee jira. Habibti wal dorgomuu deemna wanni waliin haasofnu hin jiru jennee sammoota waliin haasofnu nan jedha naaf isatti. Innis akkas naan jedhe. Innillee geemii booda naan jedhe nageenyi qabu. Garuu waan mooyattu si fakkaata moo waan inni si mooyattu si fakkaataa jira? Habibti an gisee hedduu moomuu malee moomuu malee moomuu tana hin jaalladhu si galee ni moore kuni waan addunyaan maxxansitee jirtu ban. BBC waan maxxansee ban. Wallahi akka wayiitu jira maakii. Ibsaa fi Habibti maakii taa'een taphadhu baran. Yaa yoo ibsaan ibsaa fi maakiin tokko kajara lamaanii tokko garuuyyuu ibsaa yoo mo'ate illee akka maakiin mo'atteetti wallaahi rakkoo takka hin qabu wanni yaani makiin ibsaan mo'ate jettee makiin aartu hin qabu yookiin ammoo makiin mo'ate kan aaru hin jiru jarri lamaan iyyuu tokko akkasitti fudhatiina wallaahi. Maalirra geemii boruu irratti ni ilaalan ni ilaalan namni moomii. No, ani Ni maachii aara mo'atuu naaruun qabdi mo'atuu qabdi. Haadha tiyya maaltu nu aarsa kun waan wal aarsu hundi akkamitti namni tokko Warra akkamii koomantiiti. aara. Ni beekan akka aarrii namni na aarrii ni beekan kana faamiliin teenya warruma dubbii oowwisuuf nama walalchiisu olii gad fiigu yoo jee malee faamiliin teenya ni beeku. Ni jaaru. Lolli hin jiru maaltu lola jira? Ani boroo ibsaan Paarisiin keessa footoo maakii qabatee hin fiigne maqaa kiyya na waamin hani. Yaa. Yaa. Biraati bakka biyyi qaxxitaa waatu dalagame bakka. Ati asii kaayiroo keessa adeeman. Yaa Rabbi haadhuma faatee Ammallee numa rafaa. kaayiroo keessatti barsiisi. Inni ammallee rafuma jira. Miskiina Rabbi wallaahi. No an biraa bayaan wannoo keessa qophii keessa kana himuu ganda keessa deemee waa raabsaa jira. Ee miskiin wallaahi. Haa biyya guut akkam jechuun akkanni akkana jechuun Biyya guutuu himaa jirra akkana poostaa raabsaa jira poostaa ganda keessa deemee keessa Ganda uwwisaadha. keessa deemaa Akka jira. sa'aatii 12titti. Gaayis mee geemiin kun geemii hedduu taphatamee beeka ilaa irraan akka maakitti geemii namni anillee taphadheetiin jira geemii gurguddaan tooppii irra jiru geemii kiyyaaf karaachuu qofa ilaa irraa geemii 100 ol namni taphatee jira garuu geemii sadarkaa akka Itoophiyaatti qabatee jiru kiyyaa fi karaachuu qofaa jechuu ilaa ammaa. Sadarkaa keessa akka Itoophiyaa biyya guddoo guutuu keessa jiru sadarkaa kan qabu keenya lameen qofa miti. Geemiin sanitti aanee sadarkaa kan qabu hin jiru. Garuu geemiin gurguddaan sunuu an akka geemii kanatti wanti nan goone jechuudha. Akkam ta'a akkam ta'a wanti jiru nan cinqine jechuudha. Isinuu akkasii moo ana qofa silaa? Emojiin jirra. Oui, bonjour. Bur laallatti dhufne inshaallah rabbi nu achiin nu haa gayu. Haalli kee maali? Koppii linkii godhaa mee hundi keessanuu faam. Koppii linkii godhaa. Ani jummaan akkam simraan. Bareeda alhamdulillah lubbuu. Biraan inni kun humaan jiru. Humaan jiru, humaan jiru. Amma bakka namni tokko tokko kottaa mee isin hin galcha. Guyyaa jimmaa kana bar osoo jaarsa bira jiraatanii faa jedhanii buna kana danfisanii. Yaa salaam. Namatti tola silaa. Yaa akka malee. Koobummaan maal namatti tola ree? Dhugaa keeti. Takka takka tenteetun Waggaa dabalamtuu meeqa jiraata. kophaa jiraatte? Hedduun Ani moo? akkasii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maiki. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sagaleen kiyyaan jiru. Hin jira obboleetti. Waalaikum salaam. Akkam jirtan fayyaa keessanii hani joo warri gastirraa Jira hundinuu alhamdulillah. nagee qabdani jimmaa mubaarak Walumaan Siin jummaa jedha mubaarak. baga jiraattan hundi keessanuu. Galatoom. Galatoomi maayikii teenya ol na galchuu keetii fi jajjabaadhu siin jaaga guyyaan dhiyaate insha Allah ni moota siifi ibsaa keenyallee gamaa gamana gorree ka'a. Taaptaap isinii goona ka rabbichi nu haa eegu. Tole. Yaa boru galgala moo yoom isaa? Eh, boru galgala Moo isaa saftii galgala? Boru saftii dabar. Ee yaa yaa boru jiru saftiilee abshirri himoota. Irra si haa aansu kaa. Si maddii jirra waan qabnu. Yaallaayye. Abshir qaalii teenya hedduu si jaalanna hedduu si kabanna jabduu teenya. Jabaadhu siin jenna maayikii teenya. Tole. Galatoomi. Har'a jummaa hin fakkaanne miti gaayis bakka dibbirri na jee jira. Maal akka Hara ta'e hin fataa beeku bahin garuu. xiyyeeffataa jedhu malee maa dibbirri jedhu. Nashiidatti banadhu ixaana kan kee aarsii. Ixaana kan kee aarsii warra warra kaanillee aarsii. Faa jedhi hanifaa aarsii. Gadi ba'i qilleensa fudhadhu lubbuu. Aduudha bara amma saatan aduu tana keessa isatti hin gabbaa gurraachumee ol deebi'a. Okay, aduu jira. Haniif aarsi jedha jee. Salaamu alaikum. Ibsaa galchi sirraa galaa. Ayyoon takka dabbarame takka narraan galu yoo fi narraa galu. Yaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Jirtaa qashtii keenya akkam? Shugguxi. Yaa jira. Fayyamtuu teenya. Gumaan akkam? Hani maakii Guys, bakka uffata booda lagarra inshaallah. uffata kanaatu naan ta'in isaa moo maal inni bakka dibbirna jee jira. Akkuma takka tokko hin jira Sirraa akka tokko. bareedeera. Ajaa'iba uffanni. Wallaahi sirri sirraa bareede waan ajaa'ibaa. An garuu ajaa'ibaatti yeroo si ilaalu baay'ee sirraa bareedeera. Waan kan hin jiru. Maal inni suuraan kan kee? Maa hin agartu hin mul'atu. Biyyaa bahee jedhee sitti hin himne isa? Qoome Oromiyaan haasaa jira. dhufe. Dhufe qoy ishee. Hani Naam. akkam nagaa? Jira alhamdulillah. Qophii guyyaa maakii kana ibsaaf maakii kana akkam eegaa? Eh? Akka addaatti inshaallah. Eh, dirqama guyyaa bareedaadha. Yaa. Kanaafuu